bara kana qofa doolaara biliyeena 100 ol namoota hojii online hojjetaniif kenneetiin jira. Dhaabbanni har'a isiniif qabadee dhufe kun dhaabbanni kun anas dabalatee obboleewwan kan koo akka kan koo content creatorota ta'aniif qarshii yookaan immoo doolaara biliyeena 100 ol baasii taasisuudhaan namoota kanneeniif kenneetiin jira. Akkuma hojii isaaniitiin, akkuma dandeettii isaaniitiin, akkuma iskiilii isaaniitiin. Dhaabbanni kun baajata hangana waggaa tokko keessatti akkamitti namoota hojii online kan hojjetan kennuufii danda'e. Akkasumallee dhaabbanni kun maal jedhama kan jedhu viidiyoo har'aa keessatti ni ilaalla. Egaa pilaatfoormii baay'ee beekamaa ta'e, pilaatfoormii namoonni baay'een odeeffannoo adda addaa irraa argataniidhaan itti bashannanan akkasumallee yeroo isaanii firii itti taasisan pilaatfoormii ajaa'ibaati. YouTube'n bara kana keessa qarshii doolaara biliyeena 100 ol namoota hojii online isa wajjin hojjetan content creatorota ta'anii gara isaatti YPPT yookaan immoo partner programmitti darbaniif qarshii biliyoona 100 ol akka kafale ibsiitiin jira. Kana kan ibse eventii as dhiyoo kana waggoota 4 darbaniif dhiyeessaa ture tokkotu jira YouTube'n jechuudha. Eventiin kunis made on YouTube kan jedhamutti eventii waggaa waggaadhaan waggoota darban 4f akka feestivaalitti eventii ajaa'ibaa tokko dhiyeessaatiin ture. So kana kan dubbate achirratti jechuudha. Baajanni inni namootaaf kafale hojii onlineetiif kafale kun gara biyya keenyaatti yeroo fudhannu baajata biyya keenya kan waggaa darbee bara 2017 tokko jechuudha. Baay'inni uummata biyya keenya nama miliyoona 100 ol akka ta'e ni himama. Baajanni uummata kana hangam akka ta'e baay'een keessan ni beektanii bara darbee doolaara biliyoona 110 hanga 115tti gaha jedhameetii yaadama. So dhaabbanni kun tokkichi garuu qarshii hangana namoota isa wajjin hojjetaniif kafaltii kafale. Dhaabbanni YouTube'dha. Hangam tokko YouTube irraa qarshii yeroo baay'ee akka hojjechuu dandeessan isiniif ibsaa ture. So eventii inni qopheesse kanarratti kan dubbate kan isiniif ibse. So isinis YouTube chaanaalii mataa keessanii barattanii hojjechuu ni dandeessan jedhee yeroo baay'ee irra deddeebiidhaan isiniif ibsee jira. Warroonni hojjetan immoo akkuma dandeettii isaaniitiin akkuma iskiilii isaaniitiin qarshii kaffaltii inni pilaatfoormii YouTube kun namootaaf kafale doolaara biliyoona 100 ol kan ta'e kana addaan hiratanii jiran, irraa fayyadamanii jiran, itti fayyadamanii jiran. Isin immoo warroonni YouTube chaanaalii hin eegalin qarshiin kun isiniin ilaallattu. Garuu maaf eegaluun dadhabdan? Kana isiniif dhiisee har'a dhimmi kan koo kan dhufe YouTube'n eventii made on YouTube jedhamu kanarratti dubbii isaan taasisanii fi jijjiirama isaan YouTube irratti fiduudhaaf deeman tokko isiniif qabadhee jira. Jijjiiramoota gara fuulduraatti dhufuu danda'an yookaan immoo karaa ittiin qarshii ittiin argachuu dandeessanii fi jijjiiramoota bal'aa isaan fiduudhaaf deemaatiin jiran isiniif ibsuudhaaf hadha kan dhufe. Jijjiiramootni kunniin gosa 30 yookaan immoo hanga 30tti kan jedhamee kan ibsame. Jijjiiramni 30 kana har'a viidiyoo kana keessatti haasofnee fixuu hin dandeenyu. Jijjiiramoota kanneen keessaa garuu jijjiiramoota 7 ni ilaalla. Jijjiiramoonni 7 kunniin maalidha? Tokko ni ilaalla. Jijjiiramoota kanneen 7 yookaan immoo wanta haarawaa YouTube'n fiduudhaaf deemu, pilaatfoormii YouTube kun fiduudhaaf deemu kanatti yoo fayyadamtan immoo qarshii kanaa ol hojjechuu akka dandeessanii fi dhaabbanni kunillee immoo namootaaf qarshii biliyoona 100 kanaa ol kafaluu akka danda'u waggaa tokko keessatti agarsiisaatiin jira. Kanaafiyyuu pilaatfoormiiwwan itti fayyadamuudhaaf deemnu kunniin maalidha? Wantoonni itti fayyadamuudhaaf yookaan immoo itti dabalamuudhaaf deeman kunniin irraa qarshii akkamitti hojjechuu dandeessan viidiyoo har'aa keessatti ni ilaalla. Kan dhumaatti nafaan attiraadha. Yooyyaa assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuudhee akkam jirtan dhaggeeffattoonni YouTube chaanaalii Soofuu Maraab. Bakka hojjetanitti nageenyi kan koo kan jaalalaa fi kan kabajaa isin haadha qabachaa har'a viidiyoo addaatti walitti deebinee jirra. Viidiyoo kana keessatti kan ilaallu waa'ee YouTube'ti. Eventii haarawaa YouTube'n made on YouTube jedhamu irratti dhiyeesse. Baajatni inni bara kana namootaaf kafale jedhee eventii sana irratti dubbate hedduu tokko na ajaa'ibsiise. Sababni isaas qarshii yookaan immoo doolaara biliyoona 100 ol kireetarootaaf kafaleetiin jira jedheetiin jira. Egaa baajanni kun baajata biyya keenyaa wajjin wal qixa. Baajata biyyatti uummata miliyoona 100 ol qabdu wajjin wal qixa. Kanaafiyyuu dhaabbanni kun kophaa isaatiitti nama hangam akka tajaajilaa jiru, namoonni baay'een namni hangam akka irraa tajaajilamaa jiru asirraa hubachuu dandeessu. So fuulduratti immoo jijjiirama amma yeroo ammaa kana adeemsifamaa jiru waa'ee artificial intelligenceetiin wal qabatee waa'ee AI'tiin wal qabatee jijjiirama amma dhufaa jiru kana akkamitti YouTube'n itti fayyadamuu akka danda'uu fi akkamitti seerota haarawaa 30 ol kan ta'an gara YouTube'tti dabaluudhaan YouTube irraa namoonni karaa ittiin qarshii hojjechuu danda'an akka bal'ifatan taasisuudhaaf hojjechaa jiraachuu isaa ibseetiin jira eventii kanarratti.
So wantoota haarawaa inni fiduudhaaf karoorfate 30 kanneen isiniif ibsuudhaaf yeroo hin ga'u yeroo itti aanutti nuuf hojjedhu jettan isiniif hojjedha. Komentii irratti yaada keessan barreessaa. Garuu kana keessaa tokko filadhee isiniif hojjedha. Tokkoon kunis wanta yeroo waaltaawaa ta'ee fi namoonni yeroo ammaa kana yoo itti fayyadaman qarshii guddaa irraa argachuu danda'an. Future kana immoo YouTubein gara YouTubeetti kan dabalu yoo kan ta'u ta'e namni salphamatti kireetara ta'uu danda'a. YouTube mataa isaa banatee hojjechuu danda'a. Kireetara kanatti illee salphamatti fayyadamuu danda'a. Keessattuu namoonni kaameraa fuulduratti akka kan koo baatanii haasa'uun isin dhibe salphamatti pilaatfoormii amma haarawaa inni fide kanatti fayyadamuu dandeessan. Pilaatfoormiin kun maalidha? AI jedhama. AI maalidha? Artificial Intelligence. Artificial Intelligence maal akka ta'e viidiyoo kana ilaaluudhaan irraa hubachuu dandeessan. Artificial Intelligence kana immoo gara YouTubeetti yoo kan dhufu ta'e namni ofii isaatti sammuu isaa qofatti fayyadamee kontentii hundayyuu kan isaaf hojjetu Artificial Intelligence dha. Inni taa'ee qofa create gochuudha. So ergasii immoo YouTube channel isaa irra galakkisa qarshii irraa argata. Kanas itti fayyadamuudhaaf immoo seeronni amma bahuudhaaf yeroo dhiyoo keessatti ji'oota 2 yookaan 3 yookaan immoo 4 booda seeronni kunniin gara YouTubeetti yoo dabalaman namoonni irraa fayyadamuu danda'an. Seeronni kunniin maalidha kan jedhu tokko ni ilaalla. Namoota YouTube partner program ta'anii qarshii hojjechuu irraa hojjetaniif kaffaltii hammana ni kafalaa jedhee gonkumayyuu eegee hin beeku. Garuu na ajaa'ibsiise. Qarshiin kun hundi osoo jiru namni hojii dhabee yeroo jedhu immoo hedduu tokko na gaddisiisa. Haa ta'uutii garuu gara dhimma kan koo kaarra dhufeetti yeroo deebu waa'ee AI'tiin yookaan immoo Artificial Intelligence'tiin wal qabatee YouTubein seerota haarawaa jijjiiree gara YouTubeetti fiduudhaaf qophii ta'uu isaatiin ibsaatiin jira. Seeronni kunniin maalidha? Torbanuu tokko isin dhaqqaba. 30 isaaniitti akka isin dhaqqabu barbaade yaada keessan komentii irratti naaf barreessaa. Warroonni YouTube channel kanaaf haaraa hojjetan YouTube channel kun YouTube channel barnootaati kan teknooloojiidhaan ittiin wal baratan waan ta'eef subscribe godhaa. Viidiyoo kana immoo like share gochuun irraanfatina. Gara wanta dhufneetitti yeroo deebinu egaa YouTubein wantoota haarawaa hojiiwwan haarawaa ta'e gara YouTubeetti dabaluudhaaf deemaatiin jira. Hojiiwwan kanneen keessaa tokko immoo Artificial Intelligence yookaan immoo AI dhaan kan wal qabateedha. Viidiyoowwan adda addaa Artificial Intelligence dhaan hojjetaman AI dhaan hojjetaman baay'een isaanii gara YouTubeetti dabalamaatiin jiranii. Kanarraa kan ka'e immoo YouTubein immoo seerota isaa of fooyyessuu qaba jedheetiin kan karoorfate ta'uu isaati kan ibsaatiin jiru. So kanarraa ka'uudhaan wantoota jijjiiramoota 30 ol gara YouTubeetti fiduu akka danda'u. Jijjiiramoonni kunniin immoo gara YouTubeetti yoo dhufan namoonni karaa ittiin qarshii irraa argatan YouTube channel irraa karaa ittiin qarshii argatan kana dura bal'inaan isiniif ibsee jira. Viidiyoo kana ilaalaa. Garuu dabalataan immoo namoonni qarshii irraa argachuu danda'u YouTube irraa amma immoo more. Egaa bara kana keessa bara 2025 kana keessatti eventii made on YouTube jedhamu kanarratti kan ibse qarshii doolaara biliyoona 100 ol akka namootaaf kafale kan ibseedha. Gara fuulduraatti immoo qarshii kana dachaadhaan akka ta'uu danda'u ni hubatama. Maaliif wantoonni 30 kunniin yoo garaatti dabalaman namoonni karaa ittiin qarshii asirraa hojjechuu danda'an ni bal'ata. Future kunniin illee ni bal'ata. Karaa ittiin qarshii argachaatiin jiru namoota biyya alatti argaman advertii isaan YouTube channel keenyarratti deemuu irraa qarshii argachaatiin turre amma immoo isaan kunniin yoo kan itti dabalaman ta'e more YouTube channelin keenya biyyoota addunyaa kanarratti world wide ta'uu danda'a waan ta'eef namoonni akka ajaa'ibaatti irraa fayyadamuu danda'anii nutis qarshii bareeda irraa argachuu dandeenya more ka ammaa caala jechuudha. So YouTubein kafaltii kana caala ta'u namootaaf kafaluu danda'a. Innis immoo nurraa jechuudha wantoota kana ol fayyadamuu danda'a. So seerri inni AI dha yookaan immoo Artificial Intelligence dha wal qabateetiin baasee tokko immoo baay'een keessanii beektanii Google VO3 kan jedhamu pilaatfoormiin ajaa'ibaa dhufeetiin jira. Waa'ee pilaatfoormii kana bal'inaan yeroo biraa diiteelii isiniif hojjedha viidiyoo. Google VO3 jechuun egaa imeejii tokko yookaan immoo barreeffama tokko gara viidiyootti jijjiiree kireet godhee viidiyoo kan isiniif kennu jechuudha. Viidiyoon isin hojjetan hin jiru, viidiyoon isin waraabdan hin jiru, imeejii yookaan immoo barreeffama tokko ni kennitanii fi Google VO3 kanaaf ergasii immoo bifa fiilmiitiin, bifa isin barbaadaniin, bifa barsiisummaatiin, bifa baacootiin, bifa muuziqaatiin, bifa isin ajajjaniin VO3 kana ajajuudhaan salphamatti Google VO3 leevilii hedduu tokko cimaa ta'e keessa seenee jira. Viidiyoo bareeda miidhagaa ta'e isiniif kenna. Fiilmiiwwan baay'een isaanii yeroo ammaa kana yeroo seentanii YouTube irra seentanii mee AI viidiyoo jedhaati search godhaa. Salphamatti viidiyoowwan AI dhaan fayyadaman hojjetaman yookaan immoo Artificial Intelligence keessattuu Google VO3 kan jedhamu kana leevilii Artificial Intelligence illee kan guddise kana warroonni hojjetaman baay'eetu jira. So inni tokko maalidha? VO3 kanatti fayyadamuudhaan namoonni viidiyoo create godhan tokko gara short viidiyootti jijjiiranii viidiyoo gabaabaa kanarraa akkaataa ittiin qarshii hojjechuu danda'an.
Egaa YouTube channel isaanii erga create erga monetize ta'e booda VO3 kanarratti short video yeroo isaan galakkisan YouTube channel isaanii irratti YouTube channel isaanii irraa garuu video kanarraa qarshii generate gochuu danda'an egaa platformii kana walitti sync gochuudhaan namni akka qarshii irraa hojjetu egaa namoonni YouTube hojjetan content creatorota ta'an qarshii akka irraa hojjetan godhuudhaaf qophii kiyya xumureetiin jira jedha YouTube. So wanti kun yoo dhufe immoo namoota baay'ee tajaajiluu danda'a. Keessattuu warroota fuula kaameraatti dhufuu sodaatan hedduu tokko ni tajaajila. VO3 itti fayyadamuudhaan salphumatti viidiyoo create gochuudhaan viidiyoo san immoo YouTube irra galakkisuudhaan qarshii irraa argachuu danda'an. Salphaadha miti hedduu tokko irraa fayyadamtan. Garuu Google VO3 kunniin biyyoota itti hojjetu biyyoota meeqa qofaadha? Biyyoota 5 qofaadha. Biyyoonni kunniinis USA, America, Canada, United Kingdom yookaan UK, akkanumallee New Zealand, akkanumallee Australiaadha. Biyyoota kanneen 5 qofa keessatti egaa Google VO3 kun yeroo ammaa kana kan hojjetaatiin jiran. Warroonni biyyoota kana keessatti argamtan Google VO3 itti fayyadamtanii kafaltii tokko malee hedduu tokko karaa salphaa ta'een YouTube channel mataa keessanii banattanii egaa akka ajaa'ibatti fiilmiiwwan mimmiidhagaa ta'e, viidiyoo mimmiidhagaa ta'e akka isiniif hojjetu ajajuu dandeessan. Kun dandeettii keessan gaafata. Irraa fayyadamaadha. Garuu future kun yoo kan dhufu ta'e yeroo gabaabaa keessatti gara biyya keenyaatti yoo kan dhufu ta'e akka irraa fayyadamnu abdii guddaa qaba. Garuu warroonni biyyoota adda addaatti argamtan immoo location VPN dhaan jijjiiruudhaan Google VO3 kanatti illee argachuu ni dandeessanii platformii kanatti illee fayyadamuu dandeessanii akkamitti itti fayyadamuu dandeessan kan jedhu viidiyoo akka isiniif hojjedhe yoo barbaadan yaada keessan komentii jalatti naaf barreessaa isiniif hojjedha. Egaa YouTubein seera haaraa fiduudhaaf deemu keessaa tokko Google VO3 sync gochuudha YouTube wajjin. Ergasii immoo Google VO3 dhaan viidiyoowwan short viidiyoo ta'an daqiiqaa takka gadi yookaan gad lakkistan ta'e qarshii irraa hojjechuu dandeessan. Akka irraa fayyadamnu abdiin qaba. Egaa Google VO3 kun biyyoota 5 keessatti yeroo ammaa kana aktiiv ta'ee jira. Biyyoota hafanillee yeroo dhiyoo keessatti ni babal'isna jechaatiin jiranii leevilii ajaa'ibaatti. Irraa fayyadamna jedhee abdii qaba. Inni lammaffaadhaa immoo future ajaa'ibaa inni ni fida jedheetiin kaayate edit with AI kan jedhamudha. Video edit with AI. Video barbaadan. Egaa application YouTube kana qofa irratti edit gochuu dandeessan. Video animation itti galchuu, sagalee itti galchuu, video murtanii keessaa baasuu, cut gochuu, egaa wantoota adda addaa transition adda addaa itti galchuu, videoon quality ittiin edit gootan, video editiidhaaf kan itti fayyadamnu KineMaster, CapCut, Adobe Pro fi kan kana fakkaatantu jira miti. Isaan kanneen hin dabalatatti immoo YouTube egaa AI dhaan deeggaramuudhaan kan hojjetu YouTube Studio video edit ittiin gochuu kan dandeessan platformii haaraa ni fida jedhaatiin jira. So platformiin kun yeroo dhufe immoo namoonni salphumatti application YouTube kana qofa irratti fayyadamuudhaan video keessan AI kanatti fayyadamtanii edit gochuu dandeessan. Sagalee itti galchuu, transition gochuu, akkanumallee lightii wantoota adda addaa jechuudha. Quality wantoota kanneen achirra future kana keessa qabannee ni dhufna jedhaniitiin jiranii yeroo isaan laawunchii godhanii qopheessan immoo maal akka fakkaatu kan isiniif ibsu ta'a. Sadaffaan seerri isaan immoo sadaffaarra qabatan maalidha? Egaa speech to song kan jedhanidha. Haasawa gara sirbaatti. Egaa isa kana akkamitti ta'uu danda'a? Fakkeenyaaf YouTube channel kan koorratti yeroo galakkisu nina haasaa miti. Isa haasa'u kana egaa akkuma kanaan dura YouTube library baay'een keessanii beektan achirratti muuziqaawwan yookaan songiiwwan kilaasikaaliiwwan baay'eetu argama miti. Akkuma san ammas haasofni nu haasofnu kun gara AI itti fayyadamuudhaan gara maalitti jijjiirama? Gara songiitti yookaan immoo gara sirbaatti jijjiiramee arguudhaaf deemna. So kanaafiyyuu haasawaan haasa'u tokko gara sirbaatti akkamitti jijjiirama jechuu dandeessanii AI'n yookaan immoo artificial intelligence kun levelii guddaa keessa seenee jira waan ta'eef platformii kana akkamitti isaan nuuf qopheessanii nuuf dhiyeessanii kan jiru yeroo isaan dhiyeessan ni ilaalla. Garuu speech to songii kanallee seera kana feature kana haarawaa kana ni daballa YouTube irratti jedhanii jiranii isa kana wajjin ilaalla yeroo inni dhufee jechuudha. Garuu wanta nu haasofne akkamitti gara muuziqaatti jijjiiramuu danda'a kan jedhu yaaddoon itti ta'uu danda'a. Akka ani yaadutti fakkeenyaaf namni walaleessaa ta'e tokko walaloo isaa san qabatee gara YouTube irratti yoo create godhee YouTube channel isaa irratti kan fe'u ta'e egaa walaloon isaa sun gara maalitti jijjiiramuu danda'a? Gara songiitti yookaan immoo gara muuziqaatti jijjiiramuu danda'a jedheetii yaada akka kan kootti. Yeroo dhufee feature kun immoo akkamitti itti fayyadamuu dandeenya kan jedhu ni ilaalla. Garuu haasawa gara maalitti jijjiiruu kan danda'u gara songiitti gara sirbaatti jijjiiruu akka dandeenyu wanta nu dandeessisu qabannee ni dhufnaa jedhaniitiin jiranii kanarratti bal'inaan kan wajjin ilaalu ta'a. Afraffaan immoo auto dubbing in the lip syncing kan jedhamu ni jira. Egaa auto dubbing in the lip syncing kun maalidha kan jedhu baay'een keessan beekuu dhabuu dandeessanii. Auto dubbing jechuun
Fakkeenyaaf afaan Oromootiin hojjedha YouTube kan koorratti YouTube channel kan koorratti viidiyoon kun namoota bira kan dhaqqabu afaan Oromoo qofa namoota dhaganiif. Kanaan dura garuu auto dubbing kan jedhu setting ajaa'iba tokko YouTube fideetiin jira. Auto dubbing kanatti yoo fayyadamtan afaan Oromootiin inni anaasaa'u kun afaan Ingiliffaatiin illee afaan Faransaayiin illee akkanumallee afaanota addunyaa kanarratti argaman baay'eedhaan akka darbu ni ta'a viidiyoon kan koo kun. Kanaaf viidiyoon kan koo kun anan afaan Oromootiin hojjedhe kun namoonni afaan Ingiliffaatiin akka dhagayan afaan barbaadan akka dhagayan kan godhudha auto dubbing jechuudha. So kanaan illee wal qabatee rakkoowwan baay'een YouTube quunnamaa ture maalidha? Lip signing wanta jedhamudha. Fakkeenyaaf afaan Ingiliffaatti yeroo jijjiiramu haasofni kan koo kun inni afaan sochoosu kun jechuudha. Yeroo ana haasawu yeroo socho'u kan warroonni afaan Ingiliffaatiin haasaya dhageeffatan yeroo dubbadhu kana afaan kan koo kun socho'u. Rakkoowwan akkasitti isa quunnamaa ture YouTube jechuudha. Wanta kana warroonni biyya alaatti argamtan ilaalaadha. Gara keenyatti illee jijjiiree ilaaleetti jira. Fakkeenyaaf gara afaan Oromootti jijjiiree barreeffamaa siifidha. Barreeffamaan illee akka haasa'ullee ni taasisa jechuudha. Afaanota biraatiin kan hojjetaman muuziqaa viidiyoowwan akkasii jechuudha. So kanaafiyyuu afaan Oromootiin kan hojjenne viidiyoon keenya jechuudha akka addunyaatti illee ilaalamuudhaaf sadarkaa ni argata jedhee yaada. Warroonni afaan Oromoo dhagaan qofatti kan nu ilaalaa turan warroonni Ingiliffaallee warroonni afaan Faransaay illee haasa'an warroonni afaanota adda addaa haasa'an kunniin nu dhageeffachuu danda'ani jechuudha. Isa kana gara jireetti godhee gara afaan Ingiliffaatti gara afaanota kanneenitti afaanota bebbeekamoo ta'an kanneenitti jijjiiruu kan danda'u future akkasii illee qabadhee dhufaa jedhaatiin jira YouTube ni ilaalla. Inni biraa immoo Ask Studio AI kan jedhamu ni jira. Ask Studio AI jechuun waa'ee YouTubeidha kan gaafachuu dandeessan artificial intelligence haaraa tokko sinkii gochuu jechuudha. Fakkeenyaaf YouTube Studio irra yeroo seentan waa'ee YouTubeidha kan isiniif ibsuu danda'u artificial intelligence yoodhaan kan hojjetame yookaan AI dhaan kan hojjetame wanta haaraa tokko kan sinkii godhan waa'ee YouTube barachuu yeroo barbaadan waa'ee YouTubeidha gaafachuu kan dandeessan wanta akkasiisan AI haaraa asirratti ni dabalanii jiranii waa'ee YouTube namoota hin beekneef immoo inni kun ni tajaajila. Jaffaan immoo kan ilaallu likeness detection kan jedhamutu jira. Likeness detection jechuun fakkeenyaaf content aanan hojjedhu kanaan wal fakkaatee AI'dhaan fayyadamuudhaan namoonni content akka kootii kana kan hojjetan baay'een jiraachuu danda'anii contentiin kan koodha anaadha garuu wantoota saniin kan wal fakkaatan namoonni baay'een hojjechaa jiran. Fakkeenyaaf Trump ni jira. Trump mootummaan Ameerikaadha jechuudha. Trump haasa'e fakkeessanii artificial intelligenceedhaan fayyadamanii warroonni viidiyoo hojjetan jiran YouTube irratti namoota akkasiisan track godhanii viidiyoon oriijinaali ta'e kamiidha artificial intelligenceedhaan kan hojjetame kamiidha jedhanii seera adda baasuu danda'u ni finna kan jedhanidha jechuudha. So kanaafiyyuu namoonni maqaa namaallee barreessuudhaaf jecha akka waan mootummaan biyya tokkoo haasa'etti fakkeenyaaf Abiyyiin kan haasa'e haasaa isaa san fakkeessanii haasaa biraatti dabaluudhaan Abiyyiin akka haasa'etti kan fakkeessanii suuraa isaa san fayyadamuudhaan yookaan viidiyoo isaatti fayyadamuudhaan akka haasa'u taasisuudhaan artificial intelligenceedhaan Abiyyiitu waan akkanaa jedhe kan nama jechiisu jechuudha. Yeroo baay'ee wantoota akkasii namoota siyaasa keessatti argaman kana irratti argaatiin turre baay'een keessan ni beektanii. So artificial intelligenceetti fayyadamuudhaan namoonni maal gochaa jiranii akka waan namni sun waa jedhe wanta nama arrabsuu danda'u wanta nama xiqqeessuu danda'u wanta akkasii san itti dabaluudhaan salphumatti akka waan namni sun jedhee fakkeessanii hojjechuu jechuudha. Viidiyoo akkasii yoo kan gallakkisan ta'e YouTube channel irratti viidiyoo akkasii sun oriijinaalaa fi isa feekii ta'e adda baasu karaa ittiin dandeessisu ni finnaa kan jedhanidha jechuudha. Torbaffaa fi inni xumuraa immoo kan isiniin dhaqqabu broadcast and audio tools kan jedhamu haaraa dhufeetti jira. Broadcast isin afaan sagalee qofaan dabarsitan sagalee qofaan audio qofaan dabarsitan gara maalitti jijjiiruu jechuudha. Gara viidiyootti jijjiiree akka isin viidiyoo keessan achirra galakkistan YouTube channel keessan irra galakkistan kan taasisu future ajaa'iba qabannee dhufne jedhaniitiin jirani. Egaa inni kun artificial intelligenceedhaan fayyadamee wanti isin sagaleedhaan haasoftanii dabarsitan tokko gara maalitti jijjiiruu jechuudha. Gara viidiyootti jijjiiree akka isiniif kennu kan godhu future ajaa'ibaa ni finna jedhaniitiin jirani. Futureonni kunniin hedduu tokko nu fayyadanii fakkeenyaaf warroonni live irratti baatanii akkanatti viidiyoo waraabuu hin dandeenye sagalee qofaan haasa'uudhaan sagalee keessan san immoo generate godhee AI akka YouTube channel keessan irratti viidiyoo san gallakkistan isinii gochuu kan danda'u future ajaa'ibaa ni fidateetiin jira. Egaa seeronni kana qofaa miti seerota 30dha torban kanneen wanni keessaa filadheef maalidha. Yeroo ammaa kana qarshiin artificial intelligence kan irraa argamaa jiru hedduu tokko miidhagaadha bareedaadha waan ta'eef akka irraa fayyadamtanii fi so isaan hafan akka isiniif hojjedhu barbaadan comment irratti yaada keessan barreessaa. Kanarraa asirratti odeeffannoo jira. YouTubein egaa waan haarawaa qabataa ittiin dhufaatiin jira. Pilaatfoormii hojjechuu qabdan keessaa hojii onlaayinii keessatti hojjechuu qabdan keessaa tokko YouTubeidha. Kanaafuu waa'ee YouTubeidhaan wal qabate koorsii kennaatiin jira irraa fayyadamaadha warroonni barbaadan jechuudha. Kan koo kanarraa asirratti odeeffannoo jira. Yeroo biraa viidiyoo biraatti wal argina hanga sitti nagaan naaf turaa isin jecha warroonni YouTube channel kanaaf haaraa taatan subscribe like share gochuun irraa fayyadamaa. Yeroo biraa viidiyoo biraatti wal argina hanga sitti nagaan naaf turaa.